keessa maal hojjette? Ani kun hiriyaa kee naan hin jedhin. Ani hiriyyummaa kee wallaalle. Garuu dhuguma naaf yaaddaa taana qofaa kootti na dhiisi. Na dhiisi. Amma yoomitti gadditaa? Amma yoomitti gadditaa naan jette? Siiniif wanti uumame sun hunduu wanti yeroo sumatti daggatamu kan irraanfatamuudha miti? Anaaf garuu manaa barabaraa. Yeroo xinnoo jaataa kanaaf dhiisiti amma lubbuun jirutti nan gadda. Amma lafa kanarra jirutti uffata gaddaa kana nan uffadha. Sigaan na hin jedhina. Kan hin namne wal kennaan kun. Kennaan kun. Saanii waan kun baay'ee jaalladha. Inni immoo bisaan na jaalchisee kan na jaallatu. Harka gootii. Harka gootiin hin galaafadhe. Kennaan kun badii gootiin ifa mana qabate. Eeyyanaani balleessee jaalala keenya caalchifatee dhiba mana gaafachuu dhufe. Sammuu kootiin noo kana qosaaf jedhee yaadne. Qosaaf ture garuu qosaaf ture mana. Innaan kurra deddeebi'ee na kadhate. Maaloo yeroon kun yerootti waan dhabnu miti. Yeroo jila keenyaaf karoorsiinudha jedhe irra deddeebi'ee na kadhate. Ani garuu dugda koolitti galagalfadhe. Kennaan koo kana dhaqee naasuudhaaf tarkaanfii amantaa kan inni tarkaanfate. Sagalee konkolaataa. Sagalee konkolaataa nagee. Kennaan kun namarratti diriiree ture. Uffanni isaa guutuu xiqqaan bocamee ture. Mataa isaa ol kaatee. Qosaaf ture. Sinaamuun barumaanu. Kennaa koo qosaaf ture hin jedhe. Garuu yeroo isaa barbaadee ture. Ija isaa keessa akka inni waan itti machuuf ture nan arga. Hafuura baafachuu dadhabe. Kennaan koo nargatti nammaasaa darbe. Anatu galaafate. Maaliif siiniif hin galu? Anatu hojjete. Dagadhumaan hin jedhina. Amma lubbuun jirutti kennaa koo jaallachaa nan jira. Yoo hin du'es immoo kennaa koo biran deema. Kanaafuu nan dhiisi. Eenyu maqaan kee? Nadhii Salamoon. Nadhii. Nadhii dhuma dheessite. Ajaa'iba qabdu dhugaa. Waan itti yaadame, waan qo'atame, waan yeroon itti laatame bareeda. Galatoomne. Haala ittiin fayyadamtee illee waltajjii hundi isaa bareedaadha. Kanaaf kana caala sirraa eegnaa jechuudha. Har'aaf hedduu bareedaadha. Humneechaan immoo waan sinjoo dhageeffatu. Jechoota imimmaan wajjiniin si jalaa akka liqinfamne sirriitti yaadiitii dubbadhu. Isteejii akka qabatte baay'ee bareedadha.
waa'ee gaddaati, waa'ee boo'ichaati kan sirriitti argine. Isa itti dhufutti immoo haala gara biraatiin nu ajaa'ibsiistee dheetan yaada. Carraa gaarii siif haa ta'u. Galatooma.